Sangaan Sangaan asheessanii, sangaan dhalchiisanii, haqa abbaa qabu kan dirree taa'u shiraan baasanii. Daawwattoota keenya kabajamoo, kan argamnu gaa Injiinar Nagaraa Dhugumaadhaa wajjin, akkasumas kabajamoo Obbo Fuwaad Ammee waliin taaneeti. Beektaa Fuwaad keenya, injiinarraatis wanni beekuu qabdu, artistoonni Oromoodhaa keessattuu kanneen buleeyyii ta'an yeroo soommanni seene namni hedduun isaan quban qabu. Deebiitii hawaasni keenya illee jijjiirama amma dhufe kanaaf qabsoo keessatti qaanqee warri facaase artistoota Oromooti. Har'a garuu artistoonni Oromoo namni takka isaan yaadatee hin jiru. Kanaafuu Fuwaad keenya injiinarii waliin taanee artistoota Oromoo kana silaa gaa xuuxxoon 50 nam takka ba'aadha. Nama 50f immoo faaya jaanii miti. Sillee mee yoo si darare maal si fakkaata artistoota kana? Ayyee, akkuma beekamu qabsoo Oromoo keessatti waa'een artistootaa dubbatamee hin dhumu. Sababa kanaatiif akkuma beekamu immoo sirni darbee artistoota keenya sirna darbe keessatti baay'ee miidhamanii jirani. Kanaatiif immoo namni isaan yaadate hin jiru. Amma immoo yeroo jijjiiramaa kana keessatti immoo artistoota keenya bira dhaabbachuu qabna. Abbootiin qabeenya Oromoo artistoota keenya laaluu qabu. Sababa kanaatiif nuti illee amma yeroo kanatti artistoota, haalli yeroo kanaa yeroo ramadaati. Ramadaan immoo ramadaan jaalalaa, yeroo ramadaa firri wal gaafataa, inni qabu isa dhabeef kennaa. Kanaatiif Kanaafuu dirqama deemnee dirqama deemnee artistoota keenya cina dhaabbannee waan qabnuun artistoota keenya immoo gargaaruun immoo fedha otoo hin taane dirqama keenya jechaadha. Dirqama keenya. Kanaafuu hundi keessanuu gaa warreen keessattuu artistoota keenya cinaa dhaabbachuu barbaaddan gama isaan jiraniin qunnamtanii baatiin baatii ramadaanaati quba qabaadhaa siin jenna. Injiinar galatoomi siin jenna. Amma gara artistoota achi dabarraa jechuudha. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan. Daawwattoota keenya, akkuma reefuu kana beeksifnetti ammaan kana kan argamnu mana artist Mahadii Xiqqaa yookaan Mahadii Abdurrahmaan mana isaatti kan deemnu. Baatiin soomanaa kuni baatii araaramaati. Kanaafuu Mahadii keenya si jaalanne jechaani isa bira deemu jira. Injiinar, mana Mahadii Xiqqaa deemu jirra kun amma. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhabamsiisee sharrii. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, shahrul zikrii. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, bil khayri wal birri. Gammachuun nu dhufee khayriidhaan Artistii keenya guutamee. hedduu jaalannu Mahadii Abdurrahmaan, Injiinar Nagaraa Dhugumaan irraan tana artistoota keenya jajjabaa akka Mahadii Xiqqaa dhufeetiin gaafachuu qabaa. Baga soomana ramadaanaatiin ittiin isin gahee jee waan soomanaatii fi waan barbaachisu waan soomanaatiif godhamu isinii godhuuf dhufee jechuudha. Mana Dr. Alii Birraattis kan jaaru jiru isa haa galatoomu. Artistoota keenyas dhufee gaafachuu isaatiif haa galatoomu. Mahadii Xiqqaa jechuun isa artistii Oromoodhaati. Kan yeroo jalqabaatiif ifiif sagalee isaatiin taphatee, muuziqaa isiif dhawatee, ifiif istiidiyoo seenee, professional nama Dr. Ali Birraa bakka nu bu'u jennee abdii guddaa irraa qabnu nu bu'ee jira ammallee. Akkasuma baga soomana ramadaanaatiin si'ee. Inni Samiiroo Jaanii wallisaa obboleessaati. Innis sirba ni taphata. Mee Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhabamsiisee sharrii. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, shahrul zikrii. Jaa Ramadaan, jaa Ramadaan, bil khayri wal birri. Gammachuun nu dhufee khayriidhaan guutamee, khawalaale hundi waliif dhiisee araaramee, hammeenyi hin jiru, inni nagayaan faayamee. Dhufe Ramadaanii bar hundanuu jaalatamee, hammeenyi hin jiru, inni nagayaan faayamee. Dhufe Ramadaanii bar hundaan jaalatamee. Leejendii Falmataa Rooboo. Injinar kun akkanatti nu keessa miilaan deemutu jira. Warri keenyallee as akkanumatti jira konkolaataa guutne. Egaa akkuma beekamu waan gaarii dalaguudhaaf dirqama nama Dirree Dawaa ta'uu hin qabnu. Kutaan Oromiyaa guutuun keenya jechuudhaan injinar aduu sa'aatii nama 8:15 sa'a kanatti gara mana aartistii keenya kabajamaa jaalatamaa aartist Falmataa Rooroo deemutu jira. Nu hordofaa, waan jiru walumaan laalla. Injineer, mee maaltu si dhaga'ame? Fakkeenyaaf aduu kana keessa deemtee akkanatti artistoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo gargaaruu keeti maaltu si dhaga'ama? Miira akkamtu si dhaga'ama? Anaan gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Wanti gammachuun natti dhaga'amu, jarri kun bara rakkoo sana, bara namni afaan Oromoo itti qaanfatu, namni bara afaan Oromoo dubbachuudhaaf illee sodaatu keessa waa'ee uummata kanaa, waa'ee biyya kanaa uummata kanaaf dabarsaa turani. Har'a immoo ijoolleen isaanii, nuti ijoolleen isaanii geenyee, har'a immoo baga baatii Ramadaa, Ramanni jaalala, Ramanni tokkummaadha, Ramanni immoo namoonni wal lolarree nama walii dhiisu waan ta'eef, yeroo kanatti immoo mana isaanii deemnee baga geessanii jennee gaafachuudhaaf nullee carraa kana argachuudhaaf nu dirree warra abbaa carraati jechaadha. Galatoon. So sababa kanaatiif aduu miti, bakakkaan otoo gadi bu'ee waan tokko waan wanni hin jiru hin jiru, qabeenyi immoo nuti Fuulli kee fakkeenyaaf amma reefu yommuu kaanuu fi amma adda adda amma gurraachomee jira. Reefu immoo diimaa turte. Isaan ammoo qabsoorra gurraachomanii, gama kaaniin amantiin keetillee musliimaa miti. Namni gargari Oromummaa amantiidhaan addaan baasuu, gandaan adda baasuu kana fa'aa warra ammaan tana miidiyaa irratti kana leellisaa jiru jira. Isaaniif mee maal dhaamta fakkeenyaaf? Ilaa, maaltu jira seete, amma nuyi warra Shawaati. Shawaatti dhalannee, ilmaan hiyyeessaa keessaa kan nuti dhalannee guddanne kun, nuti kan waliin qabnu Oromummaadha. Oromummaan immoo Shawaa, Wallagga, Boorana kana miti. Galee Oromummaan dhiiga. Oromummaan tokkummaadha. Oromummaan jaalala. Oromummaan waan hundaa olii waan ta'eef, waa'ee dhimma amantii otoo hin taane waa'ee dhimma Oromummaati. Sababa kanaatiif immoo har'aan kana qabeenya qabna, boru waan taanu hin beeknu. Jarri kun kaleessa immoo nuuf qabsaani, qabsaa'ota keenya, ija keenya. Sababa kanaatiif ija keenya immoo namni qaroo qabu immoo ashawaadhaan hin taphatu. Sababa kanaatiif baga geessanii jennee jara kana argachuu keenyatti nuyyuu warra carraati. Kan kana dhabee lubbuudhaan darbeetu jira. Sababa kanaatiif warreen kaanillee, warreen abbootii qabeenyaa taatanillee, warri abbootii qabeenyaallee otoo hin ta'in immoo humna qabdanillee, akkuma kana uummata keenya rakkataa, artistoota keenya rakkatanii waan nyaatan dhabanii dararamaa jiran kana gaafadhaa, bakkuma jirtanitti waanuma dandeessan godhaa jenneetuma ergaa dabarsan. Galatoom injineer, aduu keessa sin daawnu haaseennu. Tole egaa, daawwattoota keenya, ammaan tanaas kan argamnu mana aartist Falmataa Roorroo mana isaati. Isaanis gaa baga ittiin si geessoo mana Ramadaanaatiin jechuudhaaf injinar Nagara ol seenu jira. Falmataa keenya, assalaamu alaikum. Harka fuune, akkam jirta? Baga soomana Ramadaanaatiin nagayaan ittiin si geessiin jechuudhaaf kabajamoo fi jaalatamoon injinar Nagaraa Finfinnee irraa dhufee artistoota keenyaan gaafadha jee Falmataa Roorroo kun ammaan tana si biratti argama. Baga waliin ittiin nu gahe. Jirra jirtu. Fayyaa. Baga geessa. Fayyuma. Nagar injinar Nagaraa jaama. Injinar Nagaraa dhageen jira. Dhageesseemi Fayyaa. Mana Dr. Ali Birraa kan jaaru jiru. Mana barumsaa. Mana barnootaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ol seenaa gana. Fayyaa. Baga nu jiraatte. Baga olmaa nu jira. Naguma. Uffata koo. Jirra jirtu. Akkam jirtu? Fayyaa. Fayyaa qabdu? Naguma. Obboleessa keetiiti tokkummaan saba biyya fagoo irraa fiddee si biratti Falmataa kanaan laaluu qabaa, ijaanis arguu qabaa jeeti obboleessa keenya injinar Nagaraa Afran Qalloo, biyya artistiidha, biyya hadooddii sabaa qaban. Biyya qaanqeen bilisummaa irraa facaate moo? Naam, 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 naam. Wallee ta'e takka reefu haasawaa ture. Sangaan dhalee sangaan Sangaan isheessanii sangaa dhalchiisanii haqa abbaa qabu kan dirree taa'u shiraan baasanii. Sirba sana hedduu akkasitti haa isaan kana harku malee jeetu yeroo irraa hin deemu. Haa galatoom, haa galatoom. Injinar nu bira dhufee. Umrii nu dheeradhu injineer. Umrii nu dheeradhu. Ameen. Jiraadhuu buli. Nu keessa turi. Galatoom. Reeshina waan soomana qilleensanii. Maasha Allah. Maasha Allah. Muuzaas akkasumas daqiiqaa Galatooma. bituu isinii fidee dhufee. Galatooma. Galatooma. Keessatti haadhi isin Galatooma. Umriin tura. Amiin. Ammas gaa gara manaatti jara Sufiyaan asuma isa biras deemnee isaas ni ziyaarra. Waliin naa gahi. Abshir. Waliin naa gahi. Horatee. Amiin amiin. Amiin amiin. Gabaabaa hanga baasaa. Dheeraa akka gaaraa. Marabbaa. Keessa kee dheeraa. Tole galatooma naa jiraadha. Dhufe Ramadaan dhaabamsiise sharri. Jaa Ramadaan jaa Ramadaan shahrul zikri. Jaa Ramadaan jaa Ramadaan بالخير والبر. Gammachuun nu dhufe khayriidhaan guutame khawalaale hundi waliif dhiisee araarame. Yaadatee tumaa wal yaadatanii Oromoota keenya sabboontota keenya yee sababaa wayii tokkooti. Nama keenya bira dhufee yaadannee wal dubbisuun wal gargaaruun hafu waluma dubbisuun waan guddaa. Galee nama qabnaa jettee qalbiin namaa akka abdattu. Namaan nu booda hafe jennee. Namaan nu booda hafe jettee qalbiin namaa akka dubbisatu. Si gala ijumaa wal dubbisuu aloo roo jirtu nagaa waliin jechuun qofti nu gahaa ture. Ilmaa harka kennaa harkaa fi dhiisii. Kanaafuu injinar keenya galatooma. Isin hojii dhuftanis galatooma. Galatooma. Tujjaar Sufiyaanitillee hedduus galateeffannaa wallisaa keenya sirboota aadaa hedduu taphachuudhaan uummanni Oromoo hedduus jaalata. Sawwaan hubatee fi injiranis isaan kana daawwachuu qaba jee baga ittiin isin gee Ramadaan Mubaarak ittiin jechuun dhufee Waalee na walee. Walumaanuu warra baranaa kan bara Amiin. Akka tibiraa kana mi'aawa. Amiin amiin. Tokkummaa rabbi nu haa kennu. Amiin. Jaalala nu haa kennu. Amiin. Khayriin ati dalayte immoo dachaa taatee rabbi irraa si haa deebitu. Amiin. Illeen nama khayrii obboleessaa toltu dalagee beekee qalbitti qabatu nu haa godhu. Amiin. Nutis nama nuu gadiitiif nama tola oolu nu haa godhu. Amiin. Dandeenyee akkamni isin deemtanii dhuftanii nu laaltanis dandeenyee deemnee nama nuu gadii rabbi nu gadiif kan nu gadiif hin jiraachisin immoo yoo jiraate halaaluu danda'u nu haa godhu. Hunda keenyaa'uu gammachuu mataa keenyaa rabbi nu haa kennu. Waan jireenya kanaaf hin tolle kan nuuf hin tolle rabbi nu haa qabu. Amiin amiin. Waan soomanaaf hin tolles rabbi nu haa qabu. Ati faan gaa bashannana kee tata bashannanaa walitti deebina. Uffata qaba iidaa hundaa ka soomanaa hundaa adda jira. Dhugaadha. Walitti deebina ati amma gammachuu rabbi biraa dhufte Amiin amiin. Galatoomaa, ulfaadhaa, wayyabaa aadaan kun itti haa fufu. Kana caalaa gabbatee haala bareedaadhaan itti haa fufu. Ulfaadhaa tujjaar waan hin jirtu. Tujjaar mana galchan osoo isin Ramadaan gaa baga itti isin gee Ramadaan kariim isin hin jechumaa fi dhufe har'aan kana. Mana barumsaa waan bakka dhufanitti ziyaaruun qabaa jeeti waan guddaa. Waluma barachuun waan guddaa. Galatoomaa. Ulfinni keessan ulfina keenya. Numa yaadachuun kun ammoo ulfina hangam takka cimina qabdan nu barsiisa. Kairoo. Kana moo kabira kan feete. Kanaan bareeda kanaan bareeda. Mee nu gammachiisin dambaleeta. Abdii biyyaa duubni gaaddisa. Eewwa duubni gaaddisa. Eewwa. Suura achisii duubni gaaddisa. Yeroo duubni gaaddisa. Sahii waywaachisii duubni gaaddisa. Yeroo duubni gaaddisa. Shafii wayyaachisii duubni gaaddisa. Yeroo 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 duubni gaaddisa. Afaan lagaa galtii maal nyaatti waa kalleen. Si fakkaatti malee sin geessu taakkalee. Wayifoo. Gooroo guutuu. Hangash godhi martuu na sirbi. Naannoo nuwwan guutuu na sirbi. Naannoo nuwwan guutuu. Galatoomaa. Sambaleeta. Sambaleeta wajitaan sambaleeta wajitaan sambaleeta. Oromtiiti. Mormaleeta balayoo mormameeta godhumee sibbaleeta. Sambaleeta wajitaan mormu teenya. Amaniita roobiyaan anjaraani. Hiriyeera lokkoina jersaani. Suutumaani morma jonkoolasaani wayirfan gadachaani. Ewa! Duraan gadaadii. Garuu wanni isaanii Laallalla, mucaa kana gartee sharmaa kee aadan jaaniini. Dhugaadha. Mucaan kun nuti filate, nuti jaalataa. Dhugaadha. Kanaafuu isiis jaaladha. Dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhabamsiisee sharrii.